Qamadiin laayyoo miti daabboo ta'a. Dubbii qoonqooti. Dhalli namaa qoonqootti waan nyaatu malee hin jiraatu. Qonnee qamadii facaafannee galfachuu dadhabnee daabboon of dadda'uu hanqanne. Qamadii waan hin qabneef daabboo dhabnee beelofne. Nyaannee jiraachuuf harka alagaas ilaalle. Halagaan qamadii nuuf kennee ittiin nu garboomfate. Qamadii fi daabboon eenyummaa keenya nu gachisiisee eenyummaa isaa nurratti fe'ate. Beeloftanii jirtu gargaarsi isin barbaachisa jedhee qamadii affeelee nutti ergee qarshii isaa akka liqiitti nurratti lakkaawwate. Hawaasa daabboon of hin dandeenye kan guyyaa tokko garaa guuttatee nyaatee hin beekne gara dimookiraasiitti cehuu qabdu jedhee nu gorse. Akka nuti qamadii qotannee nyaannee humna godhachuu dhiifnee qawwee isaan irraa bitannee wal waraanaa jiraannu nu gorse. Aadaa hojii keenyaa jijjiirree akka nuti bara baraan teenyee qamadii gargaarsaa eeggachaa jiraannus nu godhe. Walii galatti waan qamadii dhabne nu godhe, waan warri qamadii nu deggeruu nu hojjete, summiin qamadii jala dhokfamee biyya keenya dhufe guddoo nu miidhe. Har'a dandamannee qamadii qotachuu eegalaa jirra. Yoo qamadii qabaannee waan hundaa akka qabaannu badhaadhinni hubatee jira jechuudha. Warri qamadiin of danda'uu bira darbee namaaf kennutu humna godhatee addunyaa hoogganaa jira. Warri nyaataan of hin dandeenye ergamtuu warra daabboo itti kennuu ta'ee hafa. Hundaa ol ammatti Oromoo kan barbaachisuu fi biyya kanas kan barbaachisu qamadiidha. Yoo hojjetan, yoo qamadii facaafatan beela oolu. Nagaattis jiraatu. Paartiin badhaadhinaa mallattoo gaarii filate jechuumaaf jenne. Kan paartiilee kaaniyoo maal fakkaata laata? Walumaa galatti egaa biyya kana kan barbaachisu sooratadha. Biyya kana kan barbaachisu beela ba'uu fi nagaa argachuudha. Isa kanaaf egaa warri nu hoogganuuf jettan biyya kana beela jalaa baasaatii nagaasaa deebisaa fi isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Yeroo hundumaa nagaa kan labsu, jaalala kan labsu, tokkummaa kan labsu jechuudha. Kan kanaan mormu immoo egaa diina seexana biyya kanaan mormudha waanta ta'eef biyya kanaaf nagaana ta'u jenna. Kanaaf iyyuu mana kanaaf faaraa kan taatan immoo subscribe gochuun maatiinuuf ta'aa isiniin jenna. Nagaan biyya kanaaf hunduma keenyaaf haa ta'u. Nagaan addunyaaf haa ta'u jenna. Eebbifamaa yeroo dansaa qabaadhaa isiniin jenna. Waaqayyoo baraa fi jireenya keessan haa eebbisuun dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo miidiyaatii bakka nagaa oolaa isiniin jenna.